akkamitti abul wareegama akkamitti wareegama wareegamuun qabu biyya seenaa qabdu qabna feenaan kottu nu daawwadhu dalloo mannaan jiraa dhufu feenaan achi nagaadhu biyya seenaa qabdu qabna feenaan kottu nu daawwadhu dalloo mannaan jiraa dhufu feenaan achi nagaadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo qabayyamtoota fi jaalatamtoota addunyaatin gubbaa jirti hundi haysanuu bakkuma jirtanitti salaamanni keenya kan gadda simbira haa ga'u isiniin jenna. Egaa qaleessa waa'ee Ustaas Kamaal kana akkuma dhageenyeen hedduu gadda irra turre maaltu akka deemaa jirullee adda baafachuu dadhabne. Maraafuu wanni galtee jirti. Ustaas Kamaal eeboo goonni Oromoodhaaf jecha gabbee gaara keessa ture wareegamuun yaqiina ta'ee jira yookaan mirkanaa'ee jira. Kana waan ta'eefis hundi haysanuu bakkuma jirtanii jajjabaadha. Walirraan ta'an immoo walirratti ofirra akka of qusattanii fi dubbii sirriitti hanga mirkaneeffatanitti waan tokkollee akka hin jenne kabajaadhaan isin gaafanna kabajamtoota jaalatamtoota keenya. Nu obsa ammallee akkuma isiniin jechaa jiru obsa barbaachisa sabrii barbaachisa isinii galaami waan jennullee achi booda jettan Oromoo hunda jedha kana. Seenaa gubbarraa fuunee ilaa aakir dhageettanii yookaan guyyaa lama sadiin dura. Dubbii tana silaa nutti dura gadi baasuu qaba akka fakkiitti nutti baasayyu namni daqiiqama ammaa dhageettaniif dubbii baaftaniin oo isina. Harannaa bulluqiin jiraa dhufnaan achi nagaa badhu biyya seenaa qabdu qabna feenaan kottu nu daawwadhu dalloo mannaan jiraa dhufu feenaan achi nagaa badhu. Qabsaa waan hin kufaa qabsoon itti fufa sheer godha. Diiqaa shan yoo hin dubbatte footoo sooshaal miidiyaa gubbaadhaa sheer godhaa jirta. Deegaan hirribaa ka'e laalaatiin jiraa barreeffama keessattis dubbisaadhaatiin jiraa. Gariin Jaal Kamaal ni wareegamee je'eeti onnataa kun ni lolaa kun laayivii seenee zarraaf ja'aa kun. Uummata akkaan dubbachuu deema dubbii gabaabduu uummata akkaan dubbachuu deema tasgabbaawa. Obboleessi keenya Ustaas Kamaal yoo wareegame isa duraas goottan hedduudhaan wareegame akkasaa kumaantamaan wareegame qabsoo keessatti qabsaan bara guunni manaa bahu wareegaaf if kennee manarraa baha. Kana beektanii garuu irra hedduun keessan ijoollee sooshaal miidiyaatti hin beektan. Qabsaawaan hogguu mana isaatii darsa gudunfatee qabsoo dabalamuudhaaf deemu akka wareegametti if lakkaawee deema. Kamaal gaafa qabsoof manarraa bahe wareegamuudhaafiin deema saba kanaafii lubbuuti kenne je'eeti lubbuusaa sabaa kennee manarraa bahe. Warri isa duraatis gaafa manarraa bahan ni wareegamna lubbuu tana saba kanaaf kennin. Saba Oromoodhaa kan jaalannu kanaaf lubbuu teenya dabarsinee kennuu deemnee dhugaa ifitti himanii wareegaaf manaa bahan. Akkasumas qulqullina sooshaal miidiyaadhaa namni maleekaadhaa miti yookaan lubbuu iskoortaan qabatan takka baatu akka deeffattu. Wanni bar qabsaa'ota gaara jiruuf qabsaa'ota Oromoo fidhateef wanni baalii guddaa kenninee jaalal guddoo tana isaanii qabnuuf maali? Lubbuu nuti kennuu dadhabnee qusannee teenyuun tana saba keenyaaf kennanii tanaaf Oromoo biratti qabsaa'onni Oromoodhaa bakka guddaa qabanii kabajaa guddaa qabaatan. Hayi yoo nurraa wareegamin jettee eessa bilisoomis akkamitti abul wareegama akkamitti wareegama wareegamuun qabu maan wareegamne lubbuu takka qabaa namaa miti. Gaafa inni wareegame wareegama isaatii miti waan inni irratti wareegame san galmaan ga'uudhaaf. Hafees wareegaaf if qopheesse akkasii haa dubbiin. Hafees wareegaaf if qopheesse. Kutuura baradhu karaa qofaa si rakkisaa dhufuuf tajaajila yaabbadhu. Biyya seenaa qabdu qabna feenaan kutu nu daawwadhu baalee roobeen jiraa dhufuuf feenaan achi naabbadhu. Hafees wareegaaf if qopheesse. Lamada waan takkaan arkarraan tana obboleen kee dhageeffadha waan barreeffamu hordofaadhaatiin jira
jari of video ati jalan demujir. Kenya, garalah fikir kenya asgub beti Kamal jad Kamal nama tu ajc, kapsau tu ajc. Wari wansan of juru wara of video aha orangmu dance ab super badu. Yero unda, thatin tak kuguam tu orangmu kaisatte. Dini seneti wansan walinu dawur af akarut dicinu akarut walid dulu akarut adabanu nuguru af dini kharabiratim dulu wari akas jechar ajiru wallahi wara oromo dambasur af dim wara oromo digur af dim wanta kasih amudra warega barokum sada warega barokum sada beitu hararge khaisati harut awalan hararge khaisati Namni isa ajjeese nama biraati. Garuu jaarraa abbaa gadaatu jeeseedhaani yeroo dheeraadhaaf Oromoo wal afaan deebitee ijoollummaan Harargeedhaa qawweedhaan wal dhawaadhaa turte. Kana hin dagatina. Ijoollee Baaleetii fi ijoollee Harargeedhaatu irra caalatti qooda keessaa ba'e. Lola wal dhooyne san Harargeedhaa fi Baalee warri dhibbarraa harki sagaltam warri qoodarraa fudhachaa ture warra san. Wanni sun wal afaan deebineetti wal dhawaadhaa ture. Waan kana osoo ragaan qabaan qabsaa'otaatu Kamaal ajjeesee osoo ragaan qabaan akkanumatti emotional taatee as gubbaa fiidee waa barreessaa lallabaadhaa yoo deemte boodarra dhugaan as baate waan asirraa lallabdee fi iyyite kana eessa deeffatte. Kanaafuu tas gabbaawaa dura jarjaruun gaariidhaa miti. Qabsaa waan yes ni wareegama. Ni wareegama. Keessa caalu meeqaa wareegama? Ka Kamaal kana caalu meeqaa wareegama? Isa boodaanis keessa caalu meeqaa wareegamuudhaaf ta'a? Meeqaa wareegamuudhaaf ta'a? Hayi. Qabsoon bara wareegataa jamti. Bilisummaa jaalachaadhaa an wareegamuun qabu, namni kiyya wareegamuun qabu, akkas tahuun qabu bara hin taatu. Dan yo kasta ti bersumam fete chut. Bersumam berbadan chut. Ega ore ga ore kenin. Ega nemu ore ga mun kaban ne. Bersumam berbadan chut ar ma du ma khib de malafatan. Malafatan. Yo blessi khay ore ga me. Qabsawan oblessa bakbu eti. Qabso oblessi khayrti ore ga me ngal manga jeti dem. Hay. Yo to ore ga me hangana bare inne way ore ga me akamtana. Me akamtana. Absurd aisyid, dem beli semua dafi, darrata, kena beli semua jalan tu, akasimit. Tadurati, jarjarun berbacis, jarjarun, wni mas social media gubat, ini tengkun him berbacis, durat asgab bawa, mal tu teh, adab afatna, luka waregami, yo waregami, akam tu waregami, durat adab afatna, hubar rahatna. Dubbachuu sambood bareetti. Lammata wareegamuun dinqee isitti hin ta'in ajaa'iba baasa isitti hin ta'in wareegamuun hayi. Abbaa fedhee wareegamu. Moo maleekaa kan lubbuun isaa hin baane maleekaa yoo haa lubbuu biraatti biraa maddii qabatan boodeeffatu. Wanni sooshaal miidiyaadhaa kun nama rakkiti. Maaliif nama gosa hundaatu xiinxalaadha as gubbatti. Facebook rata namni hundinuu xiinxala. Namni laayivii seenuu beeku hundinuu xiinxala. Namni laayivii seenuu beeku hundinuu hayyuutiif beeka. Namni laayivii seenuu hundinuu beekaan isaa olii nafe. Dubbiitti hibaataa, haantu ta'a, karaataa akkasii miti. Yoon hundinuu beekaa taane, hundinuu hayyuu taane warra dhageeffatee nurraa warra dhabne jala keenya. Eenyu dura dubbii targa baasaa, eenyu turra, lolee dubbatee eenyu turra. Akkasitti wal madaala as gubbaadha. Eenyutu irra onnatee dubbatee eenyutu irra nama arrabsee akkasii miti. Akkasii miti. Irra hedduu namni laayiv irraa wacu kun osoo dubbii dambaa kan olseetuma uu jee qofa gorra haatee iyyee lallabee gabbo'a. Qareefu lallabee caalaan an lallabee jettu ammaa kibiraa laayivii seen. Tana wanni diinillee girisaan hunduuf. Tana wanni taayyee laalee girisaa. Girisaa rakkootti goonuunjuuf waan akkanaa kana. Osoo dubbii takka adda hin baafanne akkuma lafaa kaayyatamu goonu. Yoo adda baafanillee namni waan garee akkatti dubbatu jira.
وانا كنا سنسيتيف تانا نمني درا اكت دوبتو جرا كل كلين فيسبوك خرم بيت ايوملي وچوملي سو امسي خدرا هو انت كغو دغي سندرا تسغبا وداتي وردا وسود ايينه سمبودان ايا بيا سنا قبدو قمنا فينان كتنو دا ودو دلو منان جرا دفو فينان اجينا قادو تلمدات وريغمون جال كمال الران همبان اسر ران همبان يو وريغميز دنكي دامتي دنكي دامتي عجائبا متي وخا باس دنبان سيغلي سدفات وريغم توتك ابسو ارمودا ايجاك ايتي لالون غاري دامتي يرخين ايجاك ايتي لالون غاري دامتي نمك ايتي ياقو هاو لالت ايدو بچون قبو ارمو داف ارمو نقو ريغم تي ميت دا ارمو رغيسي ايجو مك هند ايجاك ايتي لالون قبو ارمو دا انواف ريغم خمت كليف ارمو دا ريغم اجرو انا هرر جيل ادو خنافيس انا فو ريغم ماليف مك ارمو دا تي وريغم لالان نمك ايتي ياتي في اساق ابو والكتا تو قبت ايغان ارمو تيتي ايغن نسون مك ارمو تي ناو ريغم تي ايجتا كالالو دندو دان قبو يونين سني ادلالي يونين kaqeet ya harar geeda khanaaf onnadde dubbadde khan qabbaneese orum masume haya me akasta hun qabu laalan teenyas wulqeetata hu qab walamin kanan gababse isinihi mudaf duf biyasena qabdu qamna fenan kutunu da waddo balero benjira dufu fenan jina fadu sawena radaki gagafadu garagoni biya kafso kafsa hota kabda imoni hawo dakike ro gagafadu la damoni biya kafso kafsa hota kabda imoni maybe hedun kaysan yes kafson betanta hedun kaysan قبسو ريسن بيتن قبسو ما فيسبوك لا تنتهم ملتيس قبسو ما رالو اللي اسو رالو اللي توم اسو رالو لايبي سيندي زراف جنة قبوليتي يا بوبر قبسو التين اولي قبسو التين اولي ايه ستبو بركة تيرا لايبي سيني نمني خبني نلالي إيه لولا اولي قرباسة الاربسا اولي قبوليتي قبسو التين اولي وركسي يادو جر نمني خيني خاكسي يادو جر مالي سو ورق قبسو اسو مرتي بر ورق ابسو دو غامبي ورس ورت لاي مرت قبسو يغلي او خا خاتب بيدان قبسو يغلي او خا عربان قبسو يغلي او خا فارون قبسو يغل وركسي نتو جري تشو بريكي وركسي جرا وان كنا فرا ايغون غاري قبسون غار خي سغو سنت بيلان دوتا انما بيلان نبرا دمين دو بي خنا بيلان اغبون فتين بي قبسو غار سين qabso wareegamechu namnu kun maali wareegam qabso ro wareegame obleki wan kan wadda qabsan hugu gar seen manabe gar seen wareegami sa huntunu qabso da warra oso wal kan demani qarra daqe duujir qabsa wad qabso da wareegame yittan oni hada daqi sena gaga faddu mukta razan diga kena nuchumi chatani wibahasan biya sena kabdu kamna fenan kutunu da waddu arat kilo jira dufu fenan ajina gafaddu naqabe jumto ta jala tamto ta kenyo ustada kenyo rabbi jana ta nisa haka nisu goni sabafo regama ulafbe sabafo regami kana wan te bis qabim to dagge fatto to khinya hanga du biya damba fatani tamalle akwan dadda posungoni akraf ko satani singavanna daganno to biya sina qabdu qamna fenan wotunu da wadu dallo manan jira du fenan ajina gadu.